Imbawan ali itu. Mereka ketiga. Awal lagi anak apa? Datang. Oi. Umne berapa bisa? Aman kan? Mana dia timo? Zawat. Awal jatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Dambal Miidiyaa viidiyoo addaa tokko qabanneesanii oshee wajjin jirra jechuudha. Meen maal Gara kun tuh bandisani wajjin keenya dhaa kaamera dhufanii tarii irratti tirankii daree jennee firaasni waan kana ta'eef ati immoo dhugaan fakkeenya yeroo dhibe maallaqa irraa qaba maal illee nagaa dhufti dura kophaa naamnes amma kophaa gaafachuu dhufeeru maal jenni kophaa gaafachuu dhufeeru maal jettee akka akkasitti muktaar bakka dhuftee jiru akkana waan akkanaati naa jettee bakka xaabxii goosa. Ani doma mana rakau si tiga mallaqa mana rakau dah sih. Ayah kabajamtoota hordoftoota keenya Melek je sih ada je kan? bilbilee egaan hordoftoota keenya bilbileetiin muktaarii waamna. Yeroo muktaarii waamamoo eenyutu situ waamamoo Itu bila orang yang itti bilbilaa ambiraaba anaa fi osheen akka waliin jiru beeku inni. Kazaan ana mau dhufee yeroo isaa erga lama isaan ol arganii booda dhufee bira taa'ee nagaa jedheenii achi booda osheen agarri liqeessee fi ture ji'a sadii wal irra turee jira. asal makai yang berapa? Birri kiyana deebisuu didee jedha. Baik. Kanaaf akkas jedhanii turtiin wajjin taasisaa. Anak muhtari dah walau bila orang tu berarti kaya berapa? Kilo muhtar, negara itu, akam. Asal itu kan, asal itu aja. Oke, ayo kau tu kan. Ega zira tu kau tu. Ayy. Muhtar, fajar kau macam tu. Kerja negara apa? Kau kau baru. Halo, Mas. Zaid. Asal tu dah. Awal sih makan. Mam, tak. Tawa Manchester City. Itu. Arsenal ni mau. Kau pada kerana ni dalam program tu. Sangkap sih mana? Injil. Arsenal ni muka jin mau ajang kamu. Menolak. Selama itu kan kita dari mana kanan? Ah. Bakat apa itu ketinggalan lah. Kau ni siapa? Kau ni siapa? Ah, mobile lah cakap. Cukup saya cakap ni. Anda kalau kau itu ber. Ini apa? Terus apa? Mana yang kena tahu? Kena tahu mana nak? Ayam lepas ni. Mana ini? Just Kadir. nagaa. Akak. Esar. Tempat ni. Akak macam apa? Nagaa akkam. Kato mah. Dalam. Macam itu dawat tu. Itu aja lah. Mana Akkam. Jirta. Jirtu. Nagaa. Nagaa. Jasa. Biyyumaa dhugaa jirra wakkuma yeroo. Ada sempat. Har'a boqonnaa. Zara. Akkasii Ammoo eessa badde? Bilbila illee kaastuu badde. Maalaa dhibee har'aa yoo isee beeka bilbila. Kaafuu bilbila kaastuu. Adamaan si taatee jirti. Adamaan sitti toltee jirti. Mana tu? Orang yang macam. Oshii ati hoo? Yeroon wal argitu moo akkam isa wajjin? Macam, orang. Yeroon wal argitu? Bilbila illee kaasuun jettuun waan itti bilbiluuf. Nah, tahu. Awal orang tu ni mana tu? Haruma bilbiltee meesejjiinuu si barreessee naa deebisii bilbila kanarra naa deebisee. Cuma ada dia bukan bulan, nama itu sih nama. Saya itu orang terbilang lebih kalau tu. Yeroo beeka bilbila biraallee jijjiiree bilbilee yoo sagalee jedhageetu dhaga'uuma. Namni yoo karaa siin deebisuun yoo jedhillee rakkoon qabu. Nama saya akam. Siin deebisuun danda'u
Yookaan ammoo yeroo biraa na dheeressisuu jettee akkasii garuu ani mallaqa mosan na deebisi na fayyada siin jennaan maal ati silkii cufatta. Mallaqa? Kamaa. Muktar jirta ofii. Asawaa kana banaa jettu muta. Asawaa kana banaa. Jechuun riyyaan itti dhiyaatullee muktaari. Ana indoo wal bira isin arguu kiyyaafuu baay'ee natti maaliif amma eegtataa kanuma jechuun naa deebisi jedhee mallaqicha naa deebisu illee riyyaan kan keetii waan ta'eef ati mee dubbicha illee asiif haaraa ta'uu danda'a. Jechuun muktaari maal barjaree maal muktaari irratti dubbatu maal asaasisaati. Jechuun si wajjin haasa'uu yeroo naan kennine bilbila illee kaasu. Kanaaf daama akkanuma inni seenta akkanuma Maal walii gala maal taa'e? Dubbicha akkana mallaqa narraa liqeeffate ji'a sadi ga'ee jira. Mallaqa ammoo torbee akkasii deebisanaan jedhee ture baay'ee ture. Bilbila na jiraan kaasu boruu iftaasii deebisan irratti cufaa kan jedhan ammoo bilbila illee sitti himuu barbaanne iddoo manumatti itti dhufaa jira jechuudha. Jechuun baraatama ammoo osoo ta'e yaani nagaa ibsin kan ifaa yoo irraa qabaatee kan mallaqa butuun godhatti ani waan jiraati. Nama yoo si'elaa bilbila kaasee haasa'ee jedhe tokkoomii kan agarra jettuun. Jechuun waan inni akka dhiqaa hawaasa kana waan danda'u. Muktaar illee ta'u namni illee si keessu danda'a namni biraa illee nama biyaan nama irraa gaafatee mallaqa sila sirraa kan taa'ee ta'u waan biraatti narra qabu. Isuma kaara sunaa nattu haasofte waan tokko. Mallaqa kana nama siin kennu wayi jedhe sila kama soye. Namni siin kennu jechuudhaan ji'a sadii turtee bilbila laatu bilbila. Waggaa yaa turu mana waggaa dhibba yoo irra tursiise yookaan achi nuu raanis. Akka taati jetti sanii torbee tokkotti si deebisa. Akka naan taane sii kennamu daa'imman Asitti naasoof turee bilbila. Yookaan ammoo akka bilbila jechuun qaama bilbiltee ammoo saaleen ta'u tursin jedhee asitti. Kanaan dura illee eeggadda yeroo meeqa bilbila biraa jijjiirate. Yeroo asitti Muktaar situutti dhiyaata waan ta'eef bakka mallaqa. Muktaar uumamaa yoo qabu wal maal Muktaar maal gahee mallaqa. Amma mallaqa maa kamiyyuu naan jedhaa ture beektaa. Nagaa jettaa mallaqni kamaaliitiin naan jedhaa ture. Wakka taate naan namaayyuu kanaafuu haa ta'u. Kun dubbiin bar Muktaar hin galchu maa Muktaar. Laa jechuun hiriyaa keessa sitti dhiyaata waan ta'eef. Waan sitti deebiidhaan siin kennuu jedhee sitti. Diduun kana caalaa isa jedhee ji'a sadii. Irraa qabaata. Raafutee. Jechuun mallaqa jedhe sii kennaa jedhee jira jedhe haasasaa xumuna haasaa jira wanna sana galtu. Aniyyuu naannoo aniyyuu ka sila abbaa waan tokko. Waan boodde ta'uu osoo ta'e mallaqa raafutee. Isheen maal jechuun mallaqa sirraa jechuun naan kennuu jedhe moo. Hanqinni yeroo barbaadetti yoo arganne maal fayyada? Maal fayyada? Maal dubbii Muktaar hin Hiriyaa keetti qaba qaanni illee haadha gahu. Ati sirriyaanii maaluma Muktaar. Dhaga'ee jedhee biyaan si hoosanii iyyuu na deemu. Akka jaarsummaatitti kennataa iyyuu jiraa iyyuu biyaan si walitti tarfanaa. Arrableen dubbatteetti. Bilbila yookaan akka namni maal jedhu rejeessa dhibuutu bilbila yookaan bilbila yeroo waa'ee saansii kaasuun irratti oofta yookaan immoo kaastu ammaa yoo biskoolii jedhaa jirta. Amma saayilenti. Amma wal kana kan afaan tokko haasoftan. Afaan tokko haasofnaa mallaqa. Walii gala mallaqa yoo raafute mallaqa eegsira hojjete ati mallaqa isaa kennu sii kennu maal wanni wal kennu. Ani kennu jennee haasofnaa. Haasofnaa sinaa mallaqa isaa kennu. Maal ani kennu jedhee siin gaa'e dubbii. Agabsi sana ture. Ji'a sadii jechuun amma mallaqa sirraa fudhee ji'a sadii yoo torbee si deemte ji'a sadii. Asoo jechuun akka jiraate mallaqa bara guyyaa takkatti sii kenna sirraa yoo fudhatu. Yookaan waan hin beekne waan sana jechuun akka ammoo asii bira galii illee fudhadde. Maal akka nama haasoftee haala kanatti nama mijatinii jechuun yoo dandeessa ture. Yookaan ammoo hiriyoonni keessa gargaaru. Bilbila maallaa kaasee. Bilbila mayyuu kas ammayyuu isee meeqa itti bilbila callisee mana itti seeni. Callisee tuma mana itti seeni amma. Saayilenti ture bara. Saayilenti ture si jedhee maali? Yoo rakkin biraa qabattee shakkara maallaqaa miti. Amma harkaa qabu sii kenna guyyaa gargaarti amma harkaa qabu jedhe sii kenna. Muktaari waan geettuun qabu dubbii. Amma qaxaroolee siin kennu narruma barbaada mallaqa keessa maaliif hagana sirra turee jira kan. Si jisa jechuudha kun. Kennii kun ishee qabaata. Jechuudha aanaa hin kennuu hin dinadha. Atillee ati dirqama kennuu qabu mallaqa isaa. Atillee yaani jechuudha nama waan isin dura amma tura isin itti waliin jirtu wal quba qabu ammoo asitti isin arge. Yoo sana na barbaachisaa mallaqni na argeef. Birima isin arge. Namni bara anaa miti mootummaan walirra liqeeffatte. Kuma kudhanii jechuun wal hojjanii irraa eegaa maatii kennii bulii yoo qabaate kennii yoo Yookaan qabaate osoo qaban osoo qabaachuu jiraate riiwwan. Amma mallaqni kennuu jenne akka deebisaa kana jibsaa jira jechuun osoo nattuun dubbate callisee jedhamu anammoo naannoo haasee beekanii wanni si haasu jiru waan. Haaruu jechuudha osoo ani hin kennu jedhee akkas jedhara kana maasu. Amma Mallaqa ofii si gaafatee. Bilbilaan kaasnee jechuun maal Ati jechuudha? ofii maa baala deemu mallaqa ofii si gaafatee.
Namni mulaa waan qa'ee seenee banee seenee sitti dhufe. Ati bilbila irraa kaasuu dinnaan aadaa kun namni si dawalee si dinnaan mana akka mana jirtu. Bilbila jechuun kaasuun jedhee amma saayilentii jira jedhee. Jechuun kanaafuu sunaan dubbatee maal hojii dubbii siin gaadha nama kanaaf. Kanaas kenni Kanaa mallaqa dhuunfadhe. Hin kennu yoo ta'e mallaqa qabdu hin qabdu. Mallaqa Hin qabdu. Sirraan fuudhe. Dhagaa eegalee. Maal dhagaa? Ishee ragaa jetti nagaa Awwaa fuudhe. bu'aa nagaa qabdi yaadni fa. De bakka hin beeku. Bakka nagaa fatu. Muka waan naa eegi jechuudha. Mallaqa kiyyaatti. Awwa nagaa fatu. Dattaa yaadni fa. Oi. Humna barbaadee bisa? Amaan taa'e. Mana kiyyatti moo? Zabra. Awwa jabsuma moo. Ajjal. Gabbaa. Mana kiyyatti moo? Nasi kenna mana gabbaa. Nde? Gabbaa. Maan taa'e. Maan taa'e? Waan biraatti dhufe? Mallaqa kiyyaatti. Jechuun mana jechuun waan biraatti dhufe? Waan bira barbaadee alatti na yaa? Waan barbaadu sunamni Jechuun maa? Maal haasaa nyaannu? bakka beenu kan. Jechuun waan biraatti Ini kan ada mau kan? Kosong maa qalbii maal waan biraatti dhufe? Aku mallaqa kiyyaatti naannoo dhufeenna. Ada tiga kamu bangun. Awal ini nak ibu dia ibu mulai ini. Sen qoy. Nanti nak kali aku ini. Nama orang Cina. Kota minta? Oke minta. Tahu itu? Bakka sirraa guddina akka fayyadamu. Ati nu murtaan Awal dia naral? Ya dia bang aku. Awal itu saya gitu, tapi naral. Mas, maal? Boleh kata ya. Islah. Mas naral. Awal bersih kata ya. Apa berat berat kain mana tuh? Mana dia? Mana beraja? Barri fi amma isirra Awwa bayyana. Dhiyeessee wasannaa deemsuu qaba. Beri mana batu? Mana? Sudah beri naral. Awalnya. Awal dia? Sanu harkuma Yang mana? dhiyeessee loluu Dah deema. apa aja. Bentar. Kot. Kan tadi kan? Kot. Mai. Kot beri saja tamu bro. Nanti anak ini Mukhtar dia anak apa yang tiga. Kira kira di sana. Agar masih ada pun dulu di sana. Nade besar tu. Sira dan dia pernah yang. Mama pulang ya tadi. Kosong aja sini. Asyik beri kurang apa? Beri nanti. Cuma berani tiga tiga. Oh berada dia. Umurnya berapa? Beri jenis. Ah, Beri jenis. apa? Macam kamu tak asing juga kamu nanti dekat.